Xiyyeeffannaa kennu godhuun barbaachisaa jedhamee jira. Kanallee irraa waan haasofnu qabna. Amma gara oduuttu isin geessa. Oromiyaa dhihaa keessatti waraana bilisummaa Oromootii fi waraana mootummaa Abiy Ahmedii jidduutti lolli cimaan geggeeffamaa jira. Lolli kun kan geggeeffamaa jiru godina Wallagga Bahaa magaalaa guddittiis Naqamtee qarqaratti. Naqamtee irraa kiiloomeetirii 10 irratti lola geggeeffamaa jiruun waraana biltsiginnaa irratti miidhaan guddaan akka dhaqqabettu dubbatama. Godina kan keessatti milishoonni Amaaraa kan socho'aa turan waraana bilisummaa Oromootiin haleellan eegerrattu dhaqqabeen dubattu baqatanii Abbayyaa gama akka cehanii kanaan dura gabaasne turre. Naannoo Benishaangul Gumuzii godina Matakkalii keessatti faannoon Amaaraa uummata nagayaa lama ijjeesee jira jedhama. Faannoon Amaaraa weerar isaa kanaan uummata nagayaa ijjeesuu qofa osoo hin taane qabeenya Gumuzoota, manneen jireenya, maasaa fi akkasumas horii gubuun isalleen akkuma itti fufettu jira. Odeeffannoo gara biraatiin ammoo yuunivarsiitiilee Goojjam irraa gara Benishaangul Gumuzii Wambaraa faattu galaa kan jiran ijoollee Oromoo karaa irrattuu eeguudhaan faannoo fi milishoonni Amaaraa hidhuu itti fufanii jirani. Godina Awwii magaalaa Jaawwii keessattuu faannoon Amaaraa dargaggeeyyii Oromoo lama ka gara Benishaangul Gumuzii dhufaa jirtu hidhanii turanii. Dargaggoota kan lamaan ijoolleen Agoo gadhiisiftee jirti jechuudhaan odeeffannoon Benishaangul Gumuzii irraa dhuftu akkasittuu addeessiti. Waraanii Itoophiyaa kaabaa keessattuu geggeeffamaa jiru hammaatee itti fufee jira. Waraana kanaan humni ittisaa Tigraahii godina Waagamraa guutumaa guututtuu ka qabatee gara godina Gondarii kibbattuu babal'achuu jalqabee jira. Magaalaa Eebnaati ka Gondarii kibbaa eegee riphee loltoonni naannoo Tigraahii to'ataniin dubatti mootummaan naannoo Amaaraatii fi waraanni Abiy Ahmedii ka achirraa baqatee laga Takkazee irrattuu ka ijaarame riqicha magaalaa Eebnaatii fi Amde Warq walittuu fiduu diiganii jirani. Riqichi kunin Gondarii fi Waagamraa fi Walloo ka walittuu fiduu akka taate lagi Takkazee kunin riqicha kan malee cehamuu hin danda'amu. Humnootii Tigraahii babal'achaa waan jiranii fi meeshaalee gurguddaa mootummaa Abiy Ahmed irraa booji'anii qabatanii gara Gondarii kibbaattuu waan duulaa jiraniif akkasumas gara Gojjamittuu waan duulaa jiranii fi mootummaan Abiy Ahmedii kana sodaatee cufee jira. Magaalii Eebnaati kunin Gondarii irraa magaalaa guddittii naannoo Amaaraa Bahar Daar irraa kiiloomeetirii 110 qofa yoo fagaattu taatu Addis Zemen ka jedhamtu magaalii qabatamtee ammoo kiiloomeetirii 80 qofa Bahar Daar irraa fagaatti. Amma humnoonni ittisaa Tigraay meeshaa gurguddoo warraa qabatanii gara Gondarii kibbaatii fi Goojjamii fi Gondarii kaabaa yoo duulullee hin dandeenye meeshaalee danda'an qabatanii humna isaanii gara kibbaatii fi gara kaabattuu babal'isuu fi ni carraaqamaa jedhamee akkasittuu dubbatamaa jira. Mootummaan naannoo Amaaraa riqicha kana diigee jira jechuudhaan aktivistoonni naannoo Amaaraa ka akka Abbaree Addaamuu faatii eegii barreessaniin dubattu maas miidiyaan naannoo Amaaraatii fi miidiyaan mootummaa Abiy Ahmed riqicha Takkazee kana ka cabse humnoota ittisaa Tigraahii jechuudhaan odeeffannoo dabarsaa jiran. Odeeffannoon kun akka xiinxaltoonni gaafa Afrikaa ka sadarkaa addunyaa gareen barreessaa jiranitti dhugaa hin fakkaatu. Kanaan dura laga Takkazee irrattu ka ijaarame riqicha Tigraahii fi Tigraahii dhihaa jedhamu walittuu fidu godinaalee Tigraahii adda addaa walitti fidu warri Abiy Ahmediitii fi Amaaraa ka baqachaa jiran cabsanii jiran jechuudhaanii gabaasuu warrallee yaadachiisanii jiran. Oduu gara biraatiin ammoo humnoonni ittisa Tigraahii ammaan tana gara magaalaa gudditti Gondarii kibbaa Dabra Taabor ka dhiyoo kana keessa gadhiisanii baqatanittu babal'achaa jiran jedhamee dubbatamaa jira. Gaara Gunaa gaara guddicha kana ammallee deebisanii qabatanii jiranii. Humnoonni Tigraay yeroo ammaan tana haamileen isaanii akka malee guddaa jedhamee dubbatamaa jira. Warri Amaaraa ammoo baqatanii gargari bibittinnaa waan jiranii. Raayyaan ittisa biyya kan naannoo kana jiru birgadiin tokko guutuun karaan irra badee jedhamee harka waraana Tigraahii bu'anii meeshaa gurguddaa Gurguddaa humnoonni Tigraahii booji'anii fi waraana hedduu lakkoofsan ta'e booji'anii televizyiinii warra irrattu garsiisaa jirani. Kanaan durallee waraanii shaalaqaa 2 kan mootummaa Itiyoophiyaa karaa baduudhaan jedhamee Walloo kaabaa keessattuu humnoota ittisa Tigraahittuu harka kennachuu gabaasuun kenna ni yaadatama. Gara biraatiin ammoo Goondarii kaabaa keessatti waraanii cimee itti fufee jira. Waraanii ammaan tana geggeeffamaa jiru tulluu Raas Daashinii gaarranii kataate Dabaarqii kaasee haga Daabaatiitii fi Zaarimaa fi lafa akkasii kan hunda irrattu waraanii cimaan geggeeffamaa jira jedhamee dubbatamee jira. Humnoonni Tigraahii gara Goondarii magaalaa gudditti godina Goondarii kaabattu babal'achaa jiranii jedhamee dubbatamaa jira. Goondariif Bahaar Daar irra ammoo dargaggoonni baay'een lakkoofsan ta'anii har'a gara dirree waraanattu geggeeffame jechuudhaan maas miidiyaan Amaaraa agarsiisaa oole. Gara biraatiin ammoo godina Walloo Kibbaatti magaalaa Kombolchaatii fi Desee irra dargaggoonni kumaatamni waraana fi qophaawanii gara dirree waraanattu bobbaafaman jechuudhaan miidiyaaleen Itoophiyaa akkasittu gabaasaa oolan. Oduu gara biraatiin Goondarii kaabaa magaalaa Dabaarqii keessatti maatiin dargaggoowwan isaanii irraa dhumatanii awwaala waloo yookaan ammoo sagantaa boo'ichaa waloo kaataaziyaa qopheessanii jiran. Dargaggoonni 10 hedduun kan waraana kan keessatti dhumatanii yookaan ammoo achi buutan isaanii hin beekamne, maatiin isaanii har'a boo'ichaa geggeessee, sirni yaadannootii fi sirni boo'ichaa qophaa'ee, maatiin har'a ijibbaataa oole yookaan irmi baafachaa oole akka afaan naannoo Amaaraatiin jedhame. Magaalii Dabaarqii magaalaa boo'ichaan weeraramte fakkaati jechuudhaan Doocheveleen achirraa gabaasee jira. Sagantaan boo'ichaa kunin torbaanota darbanii magaalaa mootummaan naannoo Amaaraatii fi waraanii Abiy Ahmed bilisa baasee kan ammaan tana warri Tigraahii deebisee qabatee magaalaa akka Gaasenaa, magaalaa akka Falaaqeet, magaalaa akka Cecahu, magaalaa akka Dabra Taaborii, magaalaa akka Dabra Zabixi, magaalota hedduu keessatti sagantaan boo'ichi waloo yookaan ammoo taaziyaa geggeeffamaa ture. Kun jechuun waraanni Tigraayitii fi Amaaraa jidduutti geggeeffame kun miidhaan isaa hagama tokko akka hamaa tahee mul'isaa jedhamee dubbatamee jira. Awwaalii waloolleen ammaan tana geggeeffamaa jira naannoo Amaaraa bakka hedduu keessatti. Bakka gaarranii ammoo waraanii dhiifamee, waraanii bakka godhametti reeffi namaa dhiifamee ammaan tana rumichaa fi waraabessattu soorachaa jira jedhamee dubbatamaa jira. Warra Tigraahillee irrattu miidhaan gurguddoon akka dhaqqabaa jiru odeeffannoon Tigraahii irraa dhufaa jirtuttu addeessa. Waraana kan keessatti injiinaroota, dooktorootaa fi artistoonni Tigraah irra duulanii hedduun isaaniillee dhumatanii yookaan ammoo wareegamuu hin oolle jechuudhaan maddeen Tigraahii tokko tokko dubbachaa jiru. Odeeffannuma waraanaan walittu qabateen magaalaa Gondar jechuun magaalaa gudditti godina Gondarii keessattuu har'a dhukaasii guddaan geggeeffamaa jira jechuudhaan maddeen tokko tokko addeessaa jiran. Maddeen kun akka jedhamutti dhukaasii jiraachuun mirkana, ammoo qaama kamii fi kamittuu walitti dhukaasaa jira yookaan ammoo loli eenyu fi eenyu jidduuttu geggeeffamaa jiru waan mirkaneeffanne hin qabnu jedhani. Akka mala warri dha'uutu jirutti lolli kunin waraana Eertiraatii fi milishoota Amaaraa fi Faannoo jidduuttu tahuu dandaya yookaan ammoo waraana mootummaa Itiyoophiyaatii fi garee waraana adda addaa yookaan waraana mootummaa Itiyoophiyaatii fi milishaa Amaaraatii fi Faannoo jidduuttu tahuu dandaya jechuudhani akkasittuu gabaasanii. Akka hundaafuu maddii walitti bu'iinsaa kunin mirkanaa hullee baatu magaalaa Gondarii keessatti dhukaasa gurguddoottu dhagahamaa jedhama. Magaalaa Gondarii kana qarqarattu humnoota Milishaa Amaaratii fi Faannoo fi Liyyuu Haayilii gama tokkoon, gama biraatiin warra Qimaantii ka warri humnoota ittisa Tigraahii gargaara jedhee mootummaan Amaaraa himatu jidduutti lolli yeroo hedduu geggeeffamaa ture. Lolli kun gara Gondariittullee babal'achaa ture. Gondarii keessatti milishoonni adda addaa Faannoo kaa jedhamuu fi mootummaan Amaaraalleen yeroo adda addattuu walitti bu'aa jira. Yooyyaa miidiyaan Gondarii keessatti dhukaasa geggeeffame jedhamu qaama walaba irra mirkaneeffachuu hin dandeenye, yookaan ammoo qaamii kamii fi kam akka wal lolullee addaan baafachuu hin dandeenye, hiyyaafachuu fi carraaqullee. Naannoo Amaaraa irraa odeeffannoon dhufaa jirtu ammallee akkuma nama seeqachiiste fi kofalchiisettu jira. Odeeffannoon dhufaa jirtu warri Amaaraa dirree waraana irrattuu moo'amanii lafa kiiloomeetirii 700 gadhiisanii baqatanii, warri Tigraahii Meqalee irraa ka'anii kiiloomeetirii 400 gara Amaaraa keessattuu gad babal'atanii wayita jiran kanattuu, waraanii Amaaraa ka lafa gadhiisee baqatu ammoo injifannoo ajaa'ibaatii fi gootummaa ajaa'ibaa guyyuma guyyaan agarsiisaa ture. Dargaggeessa qawwee harkaan booji'u, akaaffan booji'u, bombisamii irrattuu qabe darbatee diinanii barbadeessu, ka Waashintin qawwee booji'u, ka akaaffan qawwee booji'u, ka gahajaraan qawwee booji'u dhageenne turre. Har'a immoo seenanii naannoo Amaaraa irraa dhufu ka dhaabbanni pireesii Itoophiyaa gabaase ka guddoo nama kofalchiisu, naannoo Amaaraa keessatti gaa'eessi tokkini waraana Tigraahii ka gara Amaaraattu duulee 15 15 booji'uudhaan 40 barbadeessee jira. 15 ka booji'ee 40 ka barbadeesse, qawwee harka hin qabu, waashintiillee hin qabu, gajaraallee hin qabu, akaaffallee hin qabu, harka duwwaa 15 ijjeese. 15, 15f 40, 15 gootii harka duwwaa 15 booji'ee 40 barbadeesse. 15 harka duwwaa booji'ee 40 barbadeesse. Kun mootummaan naannoo Amaaraa kalaashii badhaasee jira. Harka duwwaa kan hundaa godhuu danda'a, maaliif badhaafame? Kalaashiin maal isaa godha? Yookaan kan caala akka bu'aa buusuuf kalaashii badhaafame? Akka hundaafuu miidiyaa hawaasaa gubbaatti wanni warri Amaaraa guyyaa guyyaan dargaggeessa sobanii gara waraanatti geessuuf isaan godhaa jiran qoosa guddaa tahee jira. Yoo 15 harka duwwaa booji'ee 40 barbadeessuu ka danda'u taate, maaliif lafa gadhiistanii baqattanii jechuudhani akkasittuu warra naannoo Amaarattuu qoosan godhamaa jira. Warri Tigraahii dhiyoo kana nama jahan ta'anii taankii mootummaa Abiy Ahmedii booji'anii, taankii booji'anii kalaashiin agarsiisanii jiranii, meeshaalee gurguddaa misaayilii dabalatee bireenii yeroo tokkotti dhukaasa 40 dhukaasuu danda'u, waan akkasii hundayyuu booji'anii agarsiisaa jiranii. Namtichi gootii kunini kan nama 15 booji'ee 40 barbadeesse, warri inni barbadeessellee kan inni booji'ellee miidiyaan kun tokkollee hin garsiisne. Garuu gootummaa warra naannoo Amaaraa ka dirree waraana gubbaatti bifa addaa taheen ibsamu nam ajaa'iba. Warri akkasi goota ta'anii junta barbadeessanii booji'anii kun lafa gadhiisee maaliif akka baqatan na ajaa'iba. Lafa gadhiisanii, taankii gadhiisanii baqachaa jiranii, bireenii gadhiisanii baqatanii, dishqaa biraa baqatanii, konkolaataa waraana hunda biraa baqatanii waan gosunittu jira. Naannoo Amaaraa keessatti yeroo ammaan tana saamichi guddoo hammaatee jira. Saamichi hammaachuu irraa kan kahe magaalaa gudditti naannoo Amaaraa mootummaan Amaaraa bulchuu hin dandeenye. Labsii yeroo muddamsaatii fi halkan akka namni socho'uu hin dandeenye ammallee labsiin dabarfamee jira. Nama wasaamu, nama wahatu mootummaan Amaaraa tarkaanfii hamaa irratti fudhata jechuudhaani magaalota Amaaraa guutuu keessatti labsiin yeroo muddamsaa ammallee deebi'ee labsamaa jira. Naannoo Amaaraa keessatti saamichi waan biraa tahee jira. Bakka waraanii geggeeffamaa hin jirre. Bahar Daar yoo akkam xiqqaate waraana irraa kiiloomeetirii 100 ni fagaatti. Garuu yeroo ammaan tana saamicha guddaa, saamicha guddaattu geggeeffamaa jira. Bahar Daarii fi magaalota naannoo Amaaraa keessattu. Filannoo naannoo Somaalii keessattuu geggeeffamuu fi jedhame keessa paartileen falmitoota Somaalii cuftuu keessa bahuu gabaasnee turre. Amma paartileen falmitoota Itiyoophiyaa ka ta'anii Izeemaa fi paartiin Ne'aappa jedhamulleen keessa ba'anii jiranii. Filannoon kun filannoo bilisaatii fi walabaati miti. Korojoon bade jedhamu tokkolleen odoo hin argamne filannoon godhame keessattuu hirmaachuun diraamaa malee faayidaa uumaatu hin qaba jechuudhani guutumaa guututtu filannoo keessaa bayanii jirani. Ammaan tana filannoo naannoo Somaalii ka dorgomu paartii tokko qofa. Paartiin sunin Biltsiginnaa naannoo Somaalii qofa. Filannoon kunin filannoo walabaatii fi bilisaa tahuu deema, paartiin tokko dorgomullee jechuudhani dubbii himtuun boordii filannoo Itoophiyaa adde Sooliyaanaa Shimallis miidiyaa Itoophiyaa irratti dubbattee jirti. Paartiin tokko waan dorgomuuf filannoon bilisaa fi walabaa hin jechisiisu. Kanaafuu falmitooti habaaniti filannoon bilisaa fi walaba jennee yaadna, taajjabdoonni keenya bakka hundattuu ni bobba'anii jettee jirti. Filannoon kanaan dura godhamelleen filannoo bilisaatii fi walabaati, kunilleen akkasuma tahuu deema jechuudhani qoosaa waan tahee dubbattee jirti. Gorsaan Abiy Ahmed Daani'el Kibrati pireesii addunyaa wal harka fuudhee dhimma isaa ammaan tanallee haasawaa jira. Daani'el Kibrat dubbii hammeenyatii fi jibbiinsaa kan inni dubbate mootummaan Ameerikaa balaaleffachuu gabaasni turre. Gara biraatiin Foreign Policyn akka barreessettu mootummaan Ameerikaa Abiy Ahmed irratti qoqqobbii dabarse amala mootummaa kanaa jijjiiruu fi carraaqullee Abiy Ahmed nama jijjiiramu miti. Amalli dippiloomaasiitii fi dippiloomaasiin maal akka tahe nama galee fi hin fakkaatu. Ameerikaan qoqqobbii dabarsaa jettee jennaan Abiy Ahmed Ameerikaa yookaan ammoo hawaasa addunyaa wajjin hojjedha odoo hin taane xalayaa dhaadatuuni Ameerikaa fi deebii kenne, harka keessan narraa fuudha, waan nu godhaa jirru hin dinqisiifattanii, juntaa waliin jirtanii, wanni Ameerikaan itti jirtu cuftunu maqaa balleessi, Itoophiyaan harka hin kennattu, salphina dhalootii kun hin dandayu jechuudhani Itoophiyaa waaqii haa eebbisu jedhee Ameerikaa fi xalayaa dippiloomaasii waan tokkoof keessaa hin qabne barsiisa. Nama akkasii kan wajjin dippiloomaasii hojjechuun cimaa jechuudhani Foreign Policyn barreesse. Foreign Policyn gara naannoo Tigraayitiin ammoo dubbii himaan naannoo Tigraayii ka tahe obbo Geetaachoo Raddaa Ameerikaa wajjin hojjechuu fedhii akka qabu haala duree dhukaasa dhaabu kalaf kaanillee irra deebi'ee dubbachuudhani tarkaanfiin Ameerikaa akka dinqisiifamullee dubbatee jira. Kanaafuu warra ammatti wal lolaa jiru kan wajjin naga buusuun akka malee rakkisaa tahuu dandayaa jedha Foreign Policyn. Daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo, odeeffannoon keenya ka isin biraan geenne kana fakkaataa. Amma gara qophii xiinxalattuu dabarra. Qophii keenya ka xiinxalaa keessatti mata duree lama irraa haasa'uu deemna. Ka jalqaba dhimma Gollicha Dheengeti, ka lammaffaa ammoo walgahii Biyyoota Gamtoomanii ka magaalaa Niiyorkii keessattuu geggeeffamu ka jalqabaatiin jalqabna. Hoogganaan Waraana Bilisummaa Oromoo ka zoonii Kibbaa Gollichi Dheengee biyyattuu galuu gabaasnee xiinxala tokko isin biraan geenne turre. Gollichi Dheengee kunin maaliif akka biyyattuu galee fi qabsoo keessatti waggoota 28 fi bara bosona ture gahee akkamii akka qabu bal'inaan laf kaa'e. Gollichi Dheengee gaafii fi deebii godhe kan keessatti waa hedduu dubbate, garuu mata dureen nu irra dubbachuu barbaannu Gollichi Dheengee akka warri Biltsiginnaa dubbachaa turettu, akka warri Biltsiginnaa haasawaa turetti ajaja Waraana Bilisummaa Oromoo ka zoonii Kibbaa ture bara dheeraa fi garuu haga jijjiiramii dhufe waggoota sadan darban kan keessattuu ajaja hin turre jedhee dubbatee jira. Gollichi Dheengee ajaja maaliif akka hin turre ka dubbate keessatti waggoota lama sadan darban kan keessattuu jijjiiramii eegi dhufeen dubattu yaadattuu walitti bu'iinsa ture. Yaadii kunini yaada jechuun qabsoon hidhannoo garamitti deemuu qaba ka jedhu, ideological addaddummaa falaasama waraanii garamitti deemuu qaba, qabsoon Oromoo deemuu qaba ka jedhu irrattuu akka wal dhabanii dubbata. Akka Gollicha Dheengettu jijjiiramii biyya keessatti dhufe kun dhufee jira, kanaafuu qabsoon waraana hin barbaachisu, gara biyyattuu galla jedhee akka yaada qabu dubbata Gollichi Dheengee. Warri Jaalmarroo faati ammoo karaa biraa filachuu barbaadanii jedha. Jaalmarroo duuba ka jiru akka Gollicha Dheengetti Daawud Ibsaati. Daawud Ibsaa ammoo abshaala nama qaroo tahuu barbaadu nama jechuun Mammaaksa waraabessaatii fi geedalaa lafa kaa'uudhaanii nama karaa lama taphachuu barbaadu, sirba guchii nam taphachuu barbaadu, karaa nagayaatiin galle jedhee biyyattuu filannoo keessatti dorgomuu akka barbaadu, yoo karaa nagayaa ka hin taane taate ammoo waraanii bilisummaa Oromoo bosona keessa akka turu waan barbaaduu fi Jaalmarroo waraanattuu hambisee, Jaalmarroo alattuu tursee jedhee dubbatee jira. Gollichi Dheengee dhugaan inni bahe guddaan tokkini kaas keessatti inni dubbate kana. Gollichi Dheengee akkuma nu dubbachaa baan waggoota sadan darban kana hoggana hin turre. Gollichi Dheengee woboo zoonii kibbaa ka gara Nageellee Booranaa Gujii keessa socho'u, Nageellee Booranaa fi Gujii keessa socho'u hogganaa hin turre, hogganaallee hin turre. Hogganaa waraana bilisummaa Oromoo ka zoonii kibbaa ka ammaan tana ka harka kennate yookaan booji'ame yookaan ka mootummaattuu galee miti. Kuni jechuun warra Biltsiginnaa ka dibbee dhawaa turaniif woboon zoonii kibbaa hogganaan isaa harka kennate dhumattee fi warra jechaa turaniif akka jechuun siyaasa warraatii fi faayidaa hin qabne dubbiin inni dubbate agarsiisee jira. Dubbiin inni dubbate kun inni akka Taayyeen faatii barbaadani, dubbiin inni dubbate kun akka warri Biltsiginnaa barbaadani hin akeeku. Akka inni jedhutti hogganaa hin turre, waraan keessa hin turre, waggoota sadaanii fi ukkaamamee ture, waggaa sadaanii fi nama lubbuu isaa hambifachuu fi carraaqaa ture. Waan kan keessattuu waraana gurmeessuu keessatti Jaalmarroo nama jedhamuttu hogganaa ture. Jaalmarroon kun ammaan tana akka mootii, akka waaqattu wa hundaanuu laalamaa jedhee ilaalchi Jaalmarroon olaantummaa inni qabullee qeeqee jira. Wanni ammaan tana gaafii fi deebii Goollicha Dheengee keessatti mul'ate walama. Tokkoffaa, yaadii mul'ate, Goollichi Dheengee hogganaa waa takkaa hin turre. Waggoota lamaan sadan darban kan keessatti gahee homaatuu hin qabu. Hogganaan waraana bilisummaa Oromoo ka godina kibbaa yookaan zoonii kibbaa nama biraa akka tahe inni nu addeessee jira. Kanaafuu hogganaan harka kennate yookaan hogganaan booji'ame hin jiru jechuudha. Goollichi Dheengee hogganaa hin turre dhiyoo kanatti. Seenaan bar durii darbe waan biraati. Ammaan tanatti hogganaa hin turre, harka hin kennanne jechuudha. Ka biraa, waldhabii Goollicha Dheengee wajjin, Goollichi Dheengee wanni biyyattuu galche waldhaba Jaalmarroo waliin qabu fakkaata. Jaalmarroon akka waaqattu ilaalama, Jaalmarroon akka mootittu ilaalama, is malee namni biraa hin jiru jedhe. Waldhaba qaban kana furachuu dadhabee, karaa nagayaatiin furamuu yookaan furachuu dadhabee biyyattuu galee. Kunillee waanuma kalee haasofnu ragaa kabayu. Maal jennaan, qabsoo keessatti namni yoo wal dhabe kaayoo dagata. Wal dhaba dhuunfaa ilaalanii diina kalee lolaa jiran suni deemanii harka kennachuun yookaan ammoo hinaaffaa irraa kan kaate diina kalee waliin lolan sunittu galanii harka kennachuun dabalamuun dogongora guddaadha jennee dubbanna jirra. Gollichi Dheengelleen ka biyyattuu galeef tokkoffaa kaayoon qabsoo jijjiiramtee qabsoo karaa nagayaattu dabalamaa jedhee dubbatee jira. Gollichi Dheenge warri inni kalee waliin qabsaawaa jiru manidhaatti hidhamaan manidhaa galuu waan quba qabu hin fakkaatu. Hayyoonni karaa nagayaatiin qabsoofanii biyyirraa galanii manidhaa jiraachuu waan quba qabu hin fakkaatu. Warri abaawoo isaa ka biyya jiranii manidhaa jiraachuu waan quba qabullee hin fakkaatu. Gollichi Dheengee Daawwit Ibsaa waan mana hidhaa jechuun jiru mana isaa keessatti akka hidhamellee waan beekullee hin fakkaatu. Gara biraatiin ammoo waraanii bilisummaa Oromoo ka Jaal Marroon hoogganuu fi Daawwit Ibsaa jidduu akka jechuun wanni hundinuu walii galteen godhamaa jiruttu dubbata. Ammaan tana biyya lalla keessatti wanni nu argaa jirru dorgommiitu jira malee, Jaal Marroon namuuf danda'e namuuf danda'e ofiin dhaabbachaa jiru malee Daawwit Ibsaa nama ajaju, nama hoogganuu hin fakkaatu. Bakki san irralleettu Goollichi Dheengee xiinxalii inni dhiyeesse dogongora, qabsoon karaa nagayaa milkooftee jirti ka jedhulleen hubannoon inni qabulleen dogongora fakkaata. Warri kun diina wajjin gamtaan isaan uumanilleen dogongora jedhee dubbatee jira. Goollichi Dheengee gaafiif deebii kan keessattu garuu Goollichi Dheengee kanaan dura ajaja waraana kibbaa gaafa turan, gaafa sunitti woboon bara mootummaa cehumsaa ka Wayyaanee wajjin tahee Oromoo rukutee Shaabiyaa wajjin, Isayyaas Afawarqii Eertiraa wajjin hojjechaa ture, waan gaafaa suni waan tokkollee hin dubbanne. Gaafii fi deebii Goollicha Dheengee kan keessa Biltsiginnaan waan buufachuu barbaadu. Hoogganaan waraana kibbaa ka WBO galee jira. Ammaan duuba qabsoon haftee ka jedhu kun achirraa woma hin buufanne. Waldhabii jechuun inni isa galchee kun waldhaba dhuunfaa akka tahillee waan hedduutti hubatamee jira. Karaa kanaan gaafii fi deebiin Jaalmarroo akkasuma dubbachuu barbaada. Bu'aa Biltsiginnaan barbaaddee ka buusuuf miti. Akkuma dubbannettu, kanaan durattu Waraanii Bilisummaa Oromoo ka zoonii kibbaa kanaan durallee waggaa 2 3n kan hoggana bira qaba. Hogganuma san jalatti ammaan tanallee hiriiranii corooranii qabsoottuu jiranii. Waraanii kunini haamileen isaa yeroo kamiyyuu caala ol kayaadha. Waraana Bilisummaa Oromoo ka zoonii kibbaa kun nu kaayoo jala deemnu malee gandaa miti, gosaa miti yookaan namaa miti ka jala deemnu. Haga kaayoon jirtu qabsoon ni jirti, qabsaawwan ni kufa, qabsoon itti fufa dhaamsa jedhanu dhaamanii, Oromoon waraana bilisummaa isaa qabsoo hidhannoo isaa akka cimsu dhaamsa dabarfachaa jiranii karaa suniini sunittu jira. Jaalgollichi Dheengee ka biyyattuu galee har'a konkolaataan V8 yookaan ammoo konkolaataan OPDO irraa badhaafamee jira. Wanni ati qabsoo Oromoo gurgurattee galtee fi badhaasa konkolaataa kana jechuudhaan namni garee miidiyaa hawaasaa irratti dallansuu qabanii ibsaa turanii. Warri isa qeequu hin barbaanne waggaa 27 yookaan akka inni dubbate 28 qabsoo Oromootii fi namni gaaraa ture, dhakaa boraafatee, kabaja guddaa isaa qabna warri jechaa turanii, odoo galee gale jedhamee hancuftii tufame sun hin goginu. Har'a jechuun Biltsiginnaa irraa konkolaataa fudhachuun isaa Gollichi Dheengee faayidaa fi waan galee fakkaata. Bu'aa qabsoo isaa kan waggoota 28 bilaashaa godhee jira, balleessee jira jechuudha. Namni hedduun itti gaddanii akka itti muufatanii akkasittuu dubbatamaa jira. Oduma kanaan walitti qabatee mootummaa Biltsiginnaa ka Oromiyaa keessatti raafamii guddaattu geggeeffamaa jira. Biltsiginnaan akkama wal nyaachaa jirti ka Oromiyaa. Oromiyaa keessatti rakkoo dhalachaa jiru kanaa fi Biltsiginnaan Oromiyaa afaan tokkoon taate waajjira muummicha ministeera Abiy Ahmedii qubatti qabaa turte. Haa ta'uuti malee, eegii Abiy Ahmedii warri qubitti qaban hin dubattu, Abiy Ahmedii taaktikii Biltsiginnaa qoqooduutiin gargar qoqoode. Gama gama cimaattuu fi ceephuu buufachuu cimaattu ture. Ceephuu buufachuu cimaa kan keessatti pirezidaantii Oromiyaa Shimallis Abdiisaa irrattu qeeqii guddaan dhiyaatee jira. Dadhabiinsa bulchiinsa isaa, saamicha lafa, malaammaltummaa, ummatii akka ishee deeggaru godhuu dadhabu, gaafii ummataa deebisuu dadhabu, qabsoo karaa sirrii irra kaahuu dadhabu, waa hedduun himatame. Waa hedduu Biltsiginnaa irratti duulchise Abiy Ahmedi. Warri ammoo rakkoo Oromiyaa keessa ka ummatii ammaan tana Biltsiginnaa Oromiyaatti duddaa garaa walittu tayanii, ka ummatii deeggaruu warra kana dide, hokkarii Oromiyaa keessattuu deemaa jiru, waraana kaabattuu geggeeffamaa jiru, kallattii Biltsiginnaa federaalii waajjira muummicha ministeera Abiy Ahmedi Biltsiginnaa Amaaraa kaba hunda dhuunfatee jalattuu kufuu keenyarraa dhufte jedhanii gaafa jalqaba haasawanii. Haa ta'aniiti malee, gareen Biltsiginnaa ka Abiy Ahmed Shimallis irrattuu ijaare qeeqa ciccimaa Shimallis irrattuu dhiyeessanii, filannoon bara kana godhame walittuu qabatee Oromiyaa keessaa fi Itoophiyaa keessatti mootummaan haarawaa dhaabbachuu deemaa jedhama. Umriin mootummaa Shimallis Abdiisaa maal akka fakkaatullee hin beekamne, garuu haalli Abiy Ahmedii ammaan tanitti deemaa jiru warra Biltsiginnaa Oromiyaa boollatti dhahuu barbaada jedhamee jira. Oduun kenna ka isin biraan geennu, xiinxallii kenna ka isin biraan dhaqqabsaa jiru akka itti fufettu jira. Gamtaan biyyoota addunyaa, United Nations ka jedhamu, walgahii isaa gannaa magaalaa New York keessattuu geggeeffamaa geggeeffachaa jira. Hoggantoonni biyyoota gurguddoon hogganaa Ameerikaa Joe Biden dabalatee pirezidaantii Turkii Recep Tayyip Erdogan fi pirezidaantii Misrii Al-Sisi dabalatee biyyoonni adda addaa hoggantoonni isaanii asirratti argamanii haasawaa godhanii, Abiy Ahmedii waraana keessa ka jiru as gubbaatti dhufuu hin barbaanne. Waggoota sadan darban kana walgahii mootummoota gamtoomanii tokkollee irratti dhufuu hin barbaanne. Abiy baranallee irraa hafee jira. Bakka isa ministeera haajaa alaa Itiyoophiyaa obbo Dammaqee Mokkonnin Ammallee namtichi kun itti aanaa muummicha ministiraati. Dammaqeen dhufee jira. Dammaqeen dhufu kanaan walittuu qabatee hawaasi warra Tigraay hiriira guddaa qopheessuu deema. Wiixata kana guyyaan sun guyyaa Dammaqee Mokkonnin dubbachuu deemu. Oromoollee yeroo ammaan tana dhiibbaa mootummaa Abiy Ahmed irratti godhuu fi hawaasi addunyaa waan biyya Itoophiyaa keessatti deemu akka dhaga'u, keessattuu sagalee Oromoo akka dhaga'aniif hiriira bayuun barbaachisaadha. Oromoon hiriira bahuu qabdii yaadii jedhu dhiyaachaa jira. Yaada kanaa hawaasi Oromoo kan sadarkaa addunyaa itti yaaduudhaan hiriira guddaa biltsiginnaa Itoophiyaa ka Abiy Ahmedii, muummicha ministeera ittaanaa isaatii fi ministeera haajaa alaa isaa obbo Dammaqee Mokkonnin balaaleffatu, ka marii hawaasii addunyaa godhu hundaa keessatti Oromoon akka hin dagatamne, hidhamtoonni siyaasaa Oromoo akka hin dagatamne godhu, hiriira kan warra Tigraay wajjin qindeessuun barbaachisa jedhamee akkasitti dubbatamaa jira. Qophii kana irrattuu hawaasii Oromoo ka addunyaa itti yaaduu qabaa jedhama. Sagantaa kana irratti odeeffannoo adda addaa isin biraan gayuu deemna. Akkuma hubachaa deemnuun, Dammaqee Mokkonnin wiixata dhufuutu jiru kana Mootummoota Gamtoomanii kan New Yorkitti argamu gumii waliigala irrattuu haasawa godhanii, warri Tigraahii hiriira guddaa qopheessanii jiranii, deeggartoonni mootummaa biltsiginnaalleen hiriira qopheessaa geggeessaa jiranii, warrilleen Ameerikaa fi biyyoota dhihaa balaaleffachuudhaan harki keessaan mootummaa Itoophiyaa irraa fudhadha jechuudhaan hiriira bayaa jiranii. Karaa sunini sunittuu deemaa jira. Hiriirri kunini kan mootummaa Abiy Ahmedii deeggaruu fi balaaleffatu kan geggeeffamaa jiru, kufaatiin poostaa adii gara mana adii jedhamu, poostaalee miiliyoonota ka Abiy Ahmed erguu fi karoorfate wayita geggeeffamaa jiru sunitti. Abiy Ahmed ka dippiloomaasii godhuu wallaalee, dippiloomaatota Ameerikaa olaanoo akka Samantha Power Feltmanitti wal arguu didatee, dippiloomaasii carraan argamee fi mootummaa Ameerikaa rakkoo qabuu fi waan jira silaa ifaan walaasa'uu qabu, amma xalayaa 5,000,000 gara Ameerikaattu ergaa jedhee, hadha televizyiinii fi reediyoon isa cufti duula xalayaa adii gara mana adii ka jedhu kana, ministeerii akkasii deeggare, abaluu abaluun akkasii deeggare, bulchaan akkasii deeggare, raayyaan ittisa biyyaa deeggare, gandii akkasii deeggare jedhanii waanuma akkasii qoosattuu jira jiranii. Guyyuma duuli kun jalqabeen Ameerikaan qoqqobbii dabarsite. Qoqqobbiin Ameerikaan dabarsite kun Abiy Ahmed waan hubate hin fakkaatu akka foreign relation.